Aacee koo na haa nyaatu bakka kee anaa kufu. Aacee anaa kufu. Duuti siif qopheeffame hunduu gara keenya haa lufu. Ummata kanaaf jettee dhiigni kee sirraa cophee osoo hawwiin kee guutiin kaayoon kee garatti cabee. Na haa nyaatu goota koo maalan jedhee dubbadha. Bakka dhaqu wallaalee keessa kootti gubadha. Maal jedhanii dubbatu duuti kee du'a keenya. Kana booda yaa Oromoo maaltu nu hafee teenya. Yaa Rabbi yaa Waaqayyo maaf nutti ilaalta kana. Osoo nuuf darba jennu hundaa caale barana. Dukkanaa'ee kaakunoo hanguma kalee iftee. Aacee koo yaa keessa koo maalin nu gattee dhufte. Saba kanaaf jecha jiruu kee guutuu itti gattee. Osoo takkaan boqatin du'aan nu bira hafte. Lapheen koo na gubatee eessan dhaqa yaa biyya. Kophaa koo maraadheera eenyuttiin ka'eeyya. Obsi kaa haadha dhiiraa laphee kee jabeeffadhu. Ilmi kee wareegameera hundaafuu obsa godhu. Osoo obsinee teenyuu waggaan nutti naanna'ee. Eessaan obsinee teenya kunoo madaan nutti haara'e. Eessaan obsinee teenya kunoo ammas madaan nutti haara'e. Aacee koo na haa nyaatu bakka kee ana.